Family gaaris. Yaa Rabbi, maal naa wayya. Garuu viidiyoo kanatti baxxaami na aarsina maadri. Isa kana nuu fite gaammoo Si qofaa miti, si qofaa miti. Nama hedduutti aara qabaa bifa kanaan. Eega isinuu warri Mubaarakitti dhiyaatan kun akkatti aarii qabaatan, nama hedduun miira keessa jira. Mana himata isinii kana tokkummaan. Wallaahi ani irraa aariin qabu. Waliif jedhee komantii jalatti barreessee kan inni aare dheen jalaa baaseen. Masaanuu arfaffaa jedhee barreessee kan komantii baase. Tokkummaa biratti dhayitanii dhimma kanaa yoo himattan, tokkummaan Mubaarak irra waan godhuuf mana aaraa tokko isinii qopheessina. Mana himata itti himattanii, bakka mirgi keessan itti dhiibame, bakka Mubaarak itti isinirra dhaabbate haga keessan baasu. Haga keessan baasuudhaaf qophii jirra. Turufa iddoo kamitti naare beektaan? Narraa fagaatinii bohaarsituu onnee kiyyaa jedhee namni yoo obboleetti akkasitti dheegadhiisa. Okay. Maal qaba? Maal qaba? Dayyuusota eegee micciiramtuu hunda keessu tokko tokkoon sinii dhufaan jira wallaahi. Kun jira qabaara. Wallaahi mubeen. Laa wallaahi ani naare repostii isii godheera Mubaarak, garuu bakka ati immoo waliin beenu bakka jettu sanatti dhugaa himuu yoo ta'e hin beekta sirriitti walis cinaa turtanii fi kan dhugaa himuu. Hayaat, gaafa uffanni bifa kana jedhamu miseensa. Luqmaan! Luqmaan! Isammaa nan qayyare. Miti gastii kanatti ashaadaa wal qabachiisan ishee akkan isin mormine dhufe. Namtichi gantuudha, wani isinii dhaamu dhaggeeffadhaa. Amma tanarraa waan Baduutti ni turun baduun diina isaati. No, an diinaa miti. An dhugaa isinitti hima, dhaggeeffadhaa. Isin shamarran akkuma harmi keessan gaditti qalbiin teessan gadi. Namichi gantuudha. Hin agartanii amma waan deemu jiru miidiyaa kanarratti. Naanaati si ganaan jiru maa, naanaati si ganaan jiru bareedduu koo sin jedhaan jiru. Ani himumatti hin jiraara. Isin dura of qabaa isin irraa. Namtichi gantuudha. Gosa isin miidha. Sagaleen koo jira uummata. Jirta mubee, jirta deebitee habiibi. Okay, dhaggeeffadhaa. Baga nagaan nu. Baga nagaan nu eddan, dhaggeeffadhaa kan tokko tokko sitti hima. Akka carraa gaafani roozii kana Kuma wajjin biqiltuu biratti of guddisi mubee ilaalla akkasumatti. Baay'ee roozii kana akka nama tokkotti roozii wajjin wal beenna, dhaggeeffadha. Roozii wajjin wal beenna, obboleettii koo raazeetu nikaa qabdi, irraa hafuu hin danda'u dhaqe. Yeroo naqu warabbal kaabaa maachii uffannaa kana uffannaa. Haziiqaan nutti ennaan beela mubee nama. Turumba duunaa sa'u. Inaa sa'u. Amma Baxabbaxanii baxabbaxanii kun akkana gochuuf. Haa dubbatu, dhiisaa bakka usaa haa fixattu, isis boodara dubbatta yaada keessan. Lubbu hin dubbadhu, sorry, Abiibaan jedhe laa qalbii. Abiba bira kumootis. Achumaan dhaqeen yeroo naqu roozii intala bareedduudha. Intala amala qabeettiidha. Nan jaalladhaani. Dhimmi biraa garuu hin jiru. Dhanne yeroo dhannu indoom hin baatin seene, surpriseiin ta'e, mana konkolaataa jirti, hin baatin seene. Raazigaa wal jaallatu, raazigaa waamtee baafteetti. Akka carraa locationiin kan argamaa jiru safaruma kooti. Safara keenya jira, naa dawwaltee, "Mubaarak, safara keenya jira" naan jette. Eessa dhaqaarta? Akkas akkasi. Ayyeebboo bareeda jedhee naannoo dhufaan jira achitti. Jedhee jarri wal arganii ol fudhatanii deemanii an booddeettan hafee macarrashaarran iyyii dhaggeeffadhaa gaala. Macarrashaarran sargicha dhumarran eegaa turan. Sagantaan jammara Mubaarak dhufu malee jedhanii. Hundi jaalatu warra na kabaju. Waan ofii jirti. Raasikaa jira. Hiriyaa koo rabbi isaa baasu isa fa'i. Nama danuudha. Achi guutanii jiru, wallaahi Mubaarak dhufuu qaba jedhanii na eeganii kabaja kooti. Achumaan an sitee gamaaraa naan jedhan. Isuma dhugumaan jammaramne hin jammaramne. Namni bakka meeqa konkolaataa irraa ijoolleen dhufti maal jabaadheen gaa fiigee dhaqe locationiin argamna. An silaa bakka ta'een ture gaafa sana. Achumaan an naannaqu achi jiru giiftii haa wal argine, wal haammanne, akka namatti wal dubbifne, achumaan dhannee viidiyoo sadii waraabbadhe. Dhaabadhee fuulduruma jalaa dhaabadhee, nama danuudha gaala. Markaba guutuudha. Nama uummata markaba guutuu keessatti markaba irratti kulla. Viidiyoo kaameraamaanii jira. Viidiyoo walaammannee sadii. Viidiyoo sadii waraabbadhe. Viidiyoo sadii waraabbadhe keessaa tokko gadhiisi. Gadhiifnaan ilaalanii irraa wacanii, irraa boo'anii, irraa boochisanii, maal jedhanii dadhabanii dhiisan. Amma ajandaa ammaa keessa. Sadaffaa jedhamte kaa'amte. Tokkoffaa eenyuun ka'an? Burtee kana. Lammaffaa eenyuun ka'an? Mariyamii. Sadaffaa eenyuun ka'an? Kutaasii kana. Afraffaa tokko kanaan hin beekne shooppii wayii fidan. Kana Feesbuukii irratti gad deebisee gadhiisee ture tokko. Anaa hojii shooppii godhame jennaan nama hin beekamne AI dha. Achi akkasii erga akkas ta'e egaa dhaqee tan barbaadee viidiyoo danuun seevii godhee jira as keessatti. Dhaqee barbaadeen kan isii viidiyoon kun baay'ee baay'ee ajaa'iba. Gaafa sana muuziqaan hin waraabamne. Utuma waan barbaade waraabame jijjiiruu danda'a malaa viidiyoo diraaftii keessa jiru. Kana wallaalin ala. Gaafa sana nan haasa'e viidiyoochi iyyuu hin dubbata. Haasa'ee Roozii obboleettii koo minaamin minaamin jedhee hin dubbadhe. Hin beekama viidiyoocha irraa iyyuu. Achumaan hadha irraa jijjiiree isan dubbadhe. Sagalee ajjeesee jala muuziqaa damma daamuu kiyya. Asheetan talaati jedheen gadhiise. Erga namni mi'a dalagamuufani. Achumaan nanan gadhiisu sakandii geessee biqiltuun. Silaa oolee illee buluun qabu. Iskiriinshuut godhattee ana jalaa akka waan jenne isatu gadhiifate jechuudha. Kun ilaalaa iskiriinshuut godhattee irra kaa'attee gaafa gammachuu isaa gaafa gadda isaa hoo nu wajjin hin gaddinaa, gaafa gammachuu isaa maaliif wajjin hin gammanne, maal nu dhosseedhaan mana banannatti banatti achuma namni adawalee biqiltuu si raggataa jechuudha. Kaalidiin kana galchaa namni tokko jalaa baate mubee ani wallahi gaafa sargii akka ta'e illee nan beekaa beekaan kolfoodhe dhaqee. Qoy, qoy Ishi ishi dayyuusee. ishi. Jennaan achumaan fiigee dhaqee namni adawalee innaan fiigee dhaqu teessee irraa kifkifti kafkaaffaan kurrufti irraa miira aari'u inaaffaa. Nan kolfe bakka irratti inaaffaa irratti. Irratti akkana ta'uu hin qabu ture. Gaafa gammachuu isaa gaafa gadda isaas nutti matee wajjin gaddaa turre wajjin gammadaa turre. Maal wajjin gaddinee beenna wanta itti warra addaan namni isin jala walitti boonye malee nafatti. Booddee achumaan bala hin jedhe achumaan dhaqeen Sagalee isaa takka waraabbanneetti. Qilee seeniin jeen. Qilee seeniin jee. Maali? Qilee seeni jedheetaniyyi booddee maalan godhe gaa. Kaaftamu hin kaaftu naan hin kaasu jettee kaatee booddee kaafte jalaan deeme. Maa inni hinaaffaadha. Amma ansaaratu fuudheeyyuu Mubee. utuu ansaar fuudheeyyuu irraan dubbattu. Osoo namni biraa fuudheeyyuu irraan dubbattu. Ana taanaan na jaallatti biqiltuun biqiltu jireenya kee of jalaan diigin. Utuu taasisaa ansaar ta'e hadha ansaar du'ee hadha ansaar gaalattii eegu sanatti finyoo ofitti kaayee gaalattii tof rarraase Maa irraa maa akkanan boossu. du'e Ani booda muqoyaa gamu bee Utuu wanti ansaar na hadha siin jedhe ansaaritu qabattoo isaa sana baasee gaala eegaa jiru Ikkoo tof siin rarraase deebisaa qoyga siin deebisaa qoyga hin ishee. boossu. Ani qoyga mubee. Rooziidha goddanyaa kootiin hin beekaa wallaahi dhabumaa silaa duddaan ciiseen tiktookii ola xaaraa beektaa hayaati isheen irratti goote. Hinaaffaadha warabbal ka'abaa Hinaaffaan eegaladhe akka hinaaffaadha. safaraatti gadi akka sabaatti Abbaa manaa jiraachaa kee jiru dhabaa dhugaa jirtaa dubbii dhiisi mucaa. filmaan dhaggeeffadhu. Mubarak isin sheerii ananitti godhe bar sheerii akkuma sheerii riippoostii godhe nattee fudhattee Amma kaate argina bar irtiyyoon achumaan kun isa riippoostii godhe. Ani wallahi rooziin akkasiin obboleettii iyya taate illee niin beekaa gastii kanarratti illee wajjin taphanna wallahi roozii baay'ee tokkon jaalladha warra balkaa baa malqabeettii namaati isinillee akkasin obbolaa wal jaallattu niin beeka laal taphumaa edeen eddasii rooritti waa meeqaa sheerii sirratti goonu hin dhuftu isiin mana koo adda sheerii goote si fichisiifte hoo ani qosi jammar kolfaan taphataa ture malee ajandaa godhachuuf illee mitiin hin taphataara soorii sii galee. La meera ila biqiltuu as ba'i kakaadhaan finna. Kana booddee anaa Yaa wajjin. wallahi warabbal kaaba dhaggeeffadhu bee maaliif amma viidiyoo baare. La ish kun quraana la. Kun quraana rabbiiti. Dhageessee Ayyaa. rabbi duniyaa akiraa naa hongeessu inni naaf neen jedhe. Viidiyoocha laale. Maal jechuun? Nu deebi'eera deebii keenyaan isaanis galmeeffateera. Balaa kakatti. Ani la. Mubee hinaarre garuu dhaggeeffadhu iddoo ati bohaarsituu onnee jettu sanatti inni akkamitti mubeen bohaarsituu onnee jedhee nama kaleessa obboleettii kootti jiraaru bohaarsituu onnee jedhee gadhiifataa jechuun dhaqee ajandaa godhadhe malee wallaahi warabbal kaan. Biqiltuun hinaaftee moo hin hinaafne joo? Hinaaftee moo hin hinaafne? Akka kakatti. Gatiin beeku warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Hinaaftee moo hin Hinaafne hinaafne? mubee hinaafne. Nu barsiisaa mee maaltu quraana qaqqabsiise isa biqiltuun takka miira fuula irraa mul'ata takka gammachuu irraa mul'ata maal taate mucayyoon? Footoo Roozii wajjin viidiyoo gadhiifannee jiran. Jettee footoo na kaasiftee bar. Viidiyoo na kaasiftee bar. Wallaahi. Dhaqee kaase jechuun waan jabaadhe. Kan biqiltuu lakka. Viidiyoo Maal mata kaaftee? Wallahi isaa fiigeen kaase. Fiigee dhaqee kaase kaatee. Miira keessa galteetii. Intala dirtaa kan biqiltuu miira keessa galte. Boonaa mubeen qoy qoy boonaa naaf hin ibsa. Boonaa dhaggeeffadhu. Mubeen sirbina irratti dagadhiise bohaarsituu. Ansaan Yeroo inni Yunus gaddi Galaanaa. jira jala deemnee nama 100,000 jala teenya bohaarra. Yeroo gammachuu isaa immoo maaliif nutti hin himneen na aarse ana. Rooziinis goddanyaa Amma kun illee amma kun dhaggeeffadha. Kana bal'aa fi kan ija qabu miti kan ija hin qabneef illee ni gala kan gurra hin qabneef illee ni gala. Maal Inaaf dhufe? maalaa jedhi kaa biqiltuu laa dhugaa yoo kan dhugaa dubbanu taate. Amma Otoo nama biraa dhaggeeffadha. ta'e an Mubaarak No. Ilaala. Amma yoo kan dhugaa dubbannu taate mubeen dhaggeeffadhu. Yoo kan dhugaa dubbannu taate biqiltuun dhugaa qabdi. Maaliif yoo jenne wallahi maaliif yoo jenne amma shamarran hedduun miira keessa seenanii jiran viidicha maal akkana fuula keessa faa ilaalan garreessa. Bohaarsituun laphee maal jedha gara fuula Inni keessa ilaala. fuula keessa laalu isinillee hin laaltini bar. Ija keessa ol laalu. Ilaaltee bakka kana bakkee rakkoo qabu ilaalamma. Kanumaafuu atama miira shamarran hedduutu hidhee jirta mube. Hin beekta ijoolleen dhufanii mana kana keessatti an arfaffaa ta'uu barbaada, shanaffaa ta'uu barbaada. Miira namaa eeguun barbaachisaadha bar. Amma badii namni qabu mubeedha. Dhugaa yoo ka dubbannu taate. Biqiltuun booyuyyuu qabdi. Biqiltuu akkana moo akkam? Oo irraa Bakka kanatti ani daadhumaayyuu hin dhaggeeffannee bara akkana ija keessa wal ilaaltanitti sira jirtu baradda. Shuu. Mubeen maal godhe? Amma wal ila. Naani wal biraa bareednaa mucattii kanaa wajjin. Kana Hin qofa bareedu. himaa. Hin bareedu. Bannaa tachu sheer itti godha. Roozii koo sheer itti godha. Baalla. Beeraa Wal biraa bareedani maal jechuun inni bareedaadha inaaffaadha laa baay'ee bareedan warra balqaba ani inaafis ne barti jedhan doktor biqiltuutti seerii godhe malee. Wayyee. Qoy, hayaat sagaleen kiyya ni jirti. Maa mubee bara ati hunduma keenya bira yoo dhaabbattee nu biraa bareeddaa bara. Bakka. Fidaani. Fidaa roozii wallaahi.